maanya kinoo boleetinti warreen hin beekneef burtukaan caalaa jedhamti burtiyee burtukaan Ashama akkam bultan akkam bultan hordoftoota Didaatiyoo bakkam jirtanii ganama keessaa sa'aatii 12 fi takkulee ta'ee jira hordoftoota keenya egaa harmeen tiyya baadiyyaadhaa dhufaa jirti obboleettiin tiyya Dubaayii har'a dhufti soo boolee airport irratti ishee keessummeessufanii konkolaataa akkuma argaa jirtan qabadhee jira obboleessi kiyyallee asuma jira akkuma argaa jirtanii soo والغرغارات يچودو konkolaataa kara boolee airport hin deemna obboleettiin tiyya sa'aatii lamatti buuti awuroppilaan irraa jechuudha soo isheen keessummeessa fudhadheetoo as garnaan dhufe jechuudha hordoftoota Didaatiyoo harmeen tiyya dhufaa jirti yeroo isheen dhufti jechuudha yaada tokko isin jetti nagaannaa jedha horaa bulaay baay'een isin jaaladha ciao gaajirtanii harmeen tiyyalleen dhuftee jirti shee wajjin keessummeessuu deemne jechuudha obboleettii tiyya jechuudha isa kana roobee jira akkuma argaa jirtanii ወይ ፀሐይ ቦታው ረስተሽን እንዴ ኦኬ አማደራችሁ አማኪኖ ያበተ ጅርቲ egaa akkuma argaa jirtanii harmeen tiyyalleen duuba jirti obboleettii teenya ishee waliin jechuudha harmeen tiyya wajjin keessummeessuudhaaf ofitti fudhachuudhaaf jechuudha deemaa jirra jechuudha karaa Finfinnee qaxalee wajjin yaada jiru sa'i nagaa jedhinni tokko nagaa maal raafatee naguma fayyaa jirtanii nagaa jirtu fudhachuu deemna amma wantooti yaani biyya alaatti fudhachuudha deemaa inillee ilma kooti osoo sa'aatii kan biyya alaa uggatan dhuftee ishee fudhachuudha deema isinillee naa jiraadha horaa bula egaa hordoftoota keenya amma karaa jalqabnee jirra horaa bulaa nagaannaa jedhaa yeroo achi geenyetti jechuudha waliin haasofnaa ciao ashama kabajamtoota hordoftoota Didaatiyoo gam highway senne baajira tullu diimturra jirra Addis Ababa seenuftaan jechuudha firootawwan ko so asitti bakka kaffaltiitti kaffallee baane jechuudha so kun gamu Finfinnee akkuma argaa jirtan jechuudha highway irraa baanee Finfinnee seennee jirra inni biraammoo akkuma agartan karaan Finfinneedhaa baay'ee crowdedidha konkolaataa baay'ee nama jibbisiisa akkuma argaa jirtanii baay'inaan riikardii isiniif goone garuu amma boolee airportii seennee jirra kun boolee airportiidha karaa boolee airportii jechuu barbaadetanii kun Boolvoy jedha boolee airportiidha obboleettiin tiyya egaa akkuma beekamu waggaa 3 moo akkana Dubaay kan hojjettee dhufte so yaanni jiru kana jechuu barbaadetanii agadhumaatti inni waliin qaxaleewwan kee baay'een isin jaaladha baay'een isin kabaja hordofaa horaa bulaa egaa hordoftoota kabajamtoota Didaatiyoo kan addunyaa irra jirtan akkuma argaa jirtan obboleettii argeetan jira
Kodeti. Enggak foto ini. Kalau salam mutas. Mun bitish lam tabalash. Jamtoota diidaatiyu akkuma argaa jirtan obboleetti xiyya ofitti fudhadheen jira amma konkolaataadhaan kara biyya ofii deeman jira obboleettiin xiyya dhugaa nu arguu keenyaaf jechuudha baay'ee gammadee baay'ee anillee gammadeen jira so amma kara biyya kara mojoo deemuuf kinoo amma konkolaataa keessa jira horaa bulaa nagaannaa jedha obboleettiin xiyya akkuma argaa jirtan isheedha nagaannaa jedha wal agarra manatti. Ashama jirra jirtanii egaa makiinaa uffatoo jechuudha viidiyoo riikardii godhaan jira obboleettii xiyya baga gammadde obboleettii xiyya boolee eerpoortiidha amma jechuudha ishee fuudhetoo jechuudha kara manaa geessatan jira qaxaleewwan kiyya saayikoo bilbila saayikoo እና አማ እሺ ዱባይ ከረ ወጋ ሰዲሞ ወጋ አፍሪት እቺ ሶ እንኳን ደስ አለሽ እህቴ አመሰግናለሁ ስለሻል ተመልሰሽ ትሄጃለሽ እንዴ አይታወቅም አረብ ያስፈልጋል ግን ያው አትሄጂም anyways qaxaleewwan kiyya hordoftoota DDT maanya kinoo obboleettiin tiyya warreen hin beekneef burtukaan caalaa jedhamti burtukaan loomii tiyya immoo karaa biraatiin yaaman so isa kana baay'ee gammadee tan jira firoota kiyya obboleettiin xiqqoo takka immoo nan qaba isheenis achuma Dubaay jirti yoo rabbeede ji'a tokkoon booda fidee tan dhufa asitti biizinasii adda addaa waliin badnee hojjechuudhaaf jechuudha dugda keenya hidhanne qophoofne jira aroonno biizinasii akkamii akka bannu beeknu garuu isheen sittani maaqooy amma boqonnaa fudhachuun qabanaan jette boqonnaan maali boqonnaa fudhatti isa kana ilaalchisee too jechuudha firootawwan kiyya amma kara mojorraa ilaalan miqqanyoota wannu muka kinoo asfaaltii maalii gan bicaa maallaadhi maalo so isa kana jechuu barbaadetanii baay'een isin jaaladha isin kabaja warreen chaanaalii kana yeroo mara jechuudha ma chaanaalii keenya jaalatan subscribe gochuu akka hin raffanne wal bira dhaabbanna horaa bulaa nagaannaa jedhaayi ciao ofumaafis riikardii gochaa ta'u oofatoo akkuma argaa jirtanii isa kana jechuu barbaadetanii firootawwan kiyya amma kara kinoo asiin gadi buune jechuudha biyya abbaa kiyyaa fi haadha kiyya kana qaxaleewwan gaaddisa kana jalatti dhaabnu saay lakki pochi senne manuf senne gibbi senna sen gaaddisa jira gibbi guddichi gara surraa banamee garu banamee jira kilaaksitti gaya egaa manni abbaa kiyyaa isa kana akkuma argaa jirtan firootawwan kiyya manni abbaa kiyyaa isa kana baay'een isin jaaladha argaa jirtan jechuudha obboleettiin tiyya kara manaa dhuftee jirti baga gammaddan baga gammanne baay'ee gammannee jirra isa kana egaa hordoftoota keenya wantan ani isiniin jechuu barbaadu maalidha konkolaataan kun jechuudha hiriyaa kiyyarraa inni kireeffadha kana jechuudha normaali ingilisa warreen karaa bishooftuu karaa adaamaa akkasumas immoo karaa itayyaa karaa isaan laafaa
Dubai irraa yookaan biyya Arabaa irraa dhuftan isin hunduu jechuudha. Yoo makiinaa dhabdannaaf bilbilaa dhufeetan isin fuudha. Karaa makiinaa qofa bichaa kaffaltan jechuu barbaadetan. Miyaa Oromiyaa laalistu Oromiyaa biyya keenya argitanii green area marga ajaa'ibaatiin xaafiin keenya akkatti guddatee jira. Akkuma argaa jirtan firootama wankii Oromiyaan akkatti nama gammachiisti agartanii. Qoy. Abeet. Ilaala biyya akkatti bareeda. Kun xaafii lafa keenya manni keenya kunoo akkuma argaa jirtan isa kana. Akkatti bareeda. Oromiyaan akkatti nama gammachiisti. Lafa bal'inaa qabna agartanii. Lafa abbaa kiyyaa. Ilaala. Aroonno bakka maal jedhee akkasitti muka baay'ee bareeda jechuu barbaadetanii. Isa kana daabboo osoo hin murin hin baay'inii naan jedhanii daabboo mureetan baqachuudha. Nageenya jirraa waaqaf galanna haa ga'u. Waaqaf galanna haa ga'u. Yeroo hunda jechuudha wanti ni galateeffachuu qabnu jechuudhaan dhumarratti waaqa jechuudha. Waan ta'eefuu obboleettiin tiyya dhuftee jirti mana geecha jirti isa kanaaf waaqni galanna haa ga'u. Kun jedha maaddiin immoo asitti akkuma argaa jirtan dhiyaatee jira qaxaleewwan kiyya kottaa waliin haa nyaannu isin jedha. Mee harmeetoo maal jedha? Harreemaat! Maal sagalee vooliimii qannas? Hordoftoota daawwatu kunoo Addis Ababaadhaayi boolee ispoortiidhaayi intala soo qabadhee tan ilma kiyyaa wajjin galee san kun nagaan maaddii dhadhamachuudhaaf taanaa koottaamee waliin maaddii kana dhadhamannaa magaalantoo kan biyya alaatillee jirtan kan biyya keessatillee jirtan maaddii nagaan haa ta'u koottaa wajjin dhadhamannan siriyya. Atilleen jechuun kun hunduu jechuudha eebba keetiin as ga'in harmeetoo. Ammallee eebbi kee akka nu biraa hin hafne jedha. Maa zayitiin naqinaa ijoollee? So isa kana zayitiin waddagee jira kabajamtoota didittiimaa. Anyways qaxaleewwan kiyya isa kana jechuu barbaadetanii mee dhagaa mee gakkatti. So obboleettiin tiyya ishee sana anuma qoccatti funyaan ishii ijji ishii ilkaan qophii ijoollee isa kana wal fakkaannaa horaa bulaa nagaannaa jedhaayi maaddii gaarii nuufaa ta'u isiniif haa ta'u kottaa haa nyaannu isin jedha. Wanta biraan isin jedhu dubbii isin baay'isu nagaannaa jedha.